kabajam tota dawat tota kenya kemolten udulia afjenne kabanne yanira udulin an adam said warana tinamannette hinsenne jenne didu kenyan rebichi fi ukam sinitba echun warana tsenne jedan bojiam tonni addabele sabasa ummata tigray kara adda afar hiridani tron kabasichi kan tajajila udu etiopiyati fayira mamoto dis Garen Shorkesa Adda Bilisa Baasaa Ummata Tigray naannolee daangaa ollaa naannoo Amaaraa fi Affaar irratti waraana banuun ni yaadatama. Waraana gariin kun ofii isaa jalqabeen ergamtoonni isaa waraana irratti kan mada'an magaalaa Maqaleetti akka tasaa ukkaanfamuun erga hidhamaniin booda leenjii waraanaa guyyaa sadii fudhachuun gara dirree waraanaatti akka bobbaafaman dubbatu. Dargaggoonni kunis Garen Shorkesaan kun karaa qaxxaamuraan deebi'ee aangoo qabachuuf yaaluun dirqisiifamanii erga dirree waraanaatti bobbaafamaniin booda miliquuf yeroo yaalan humna addaa naannoo Affaarii fi raayyaa ittisa biyyaan madaa'uun to'annaa jala oolaniiru. Guyyaa afur leenjii meeshaa hiikuuf hidhuu qofa malee leenjiin waraanaa biraa nuuf hin kennamne. Yoo dinne ni hidhamna. Dirqamaanis dhufne guyyaa sadii qofa leenjii meeshaa hiikuu fi hidhuu qofa nutti agarsiisani kanaa achi beekumsa mataa keeti. Garen Shorkesaan kun carraa mootummaan federaalaa gamtokkeen murtoo waraana dhaabuu murteesse kana akka carraa gaariitti fayyadamuun ijoollota haadha hiyyeessaa leenjii tokko malee waraanaatti bobbaasuun umurii isaa dheereffachuuf yaalaa jira. Bojjamtoonni gareen kun waraanaatti bobbaases kanuma dhugoomsu. Leenjii hin fudhanne guyyaa sadii fudhannee garana dhufne erga Affaar seennee waraanni baname. Uummanni Tigraay meeshaa itti fayyadama Garen Shorkesaa kanaa ta'uu irraa of qusachuu akka qabu dargaggoonni kun hubachiisaniiru. Humna Shorkesaa abuut biyya diiguuf socho'aa jiru dhabamsiisuuf. Tokkummaa cimsuun barbaachisaa akka ta'e abbootiin gadaa fi amantaa beeksisan yeroo ammaa gocha Garen Shorkesaa kun gara aangoo duraan turetti deebi'uuf daa'imman adda waraanaatti bobbaasuun waraana bane abbootiin gadaa fi amantaa balaaleffataniiru. Ammas gabaasichi kan tajaajila oduu Itoophiyaati abbooma yaadataatu dhiyeessa. Humni Shorkesaa Adda Bilisa Baasaa Uummata Tigraay lammaffaa gara aangootti dhufuun umurii dheereffachuuf karoorfatee waraana banuun daa'imman adda waraanaatti bobbaasuu abbootiin amantaa fi abbootiin gadaa dubbataniiru. Lammiileen hundi sochii humnaa badii kanaa hubachuun waliin dhaabbachuun qolachuun akka barbaachisu abbootiin gadaa fi abbootiin amantaa ibsanii daa'imman gara adda waraanaatti geessuun balaaleffatamuu qaba yoo du'anillee akka seera amantaatti hin gaafataman jedhaniiru. Amma Maqaleetti deemnee ilaalleerra faayidaa ofii isaanii milkeessuuf malee uummatichaaf dhaabbachuuf miti. Kanaafuu qaamman faayidaa ofii taayitaa barbaadan kun hawaasichaaf quuqamanii akka hin taane dargaggoota dirqisiisanii gara waraanitti geessuun waan jiruuf osoo hawaasicha barsiifnee fi hawaasichis kana beekuu otoo tokkummaa isaa jabeeffatee gaariidha. Daa'imman qofa osoo hin taane beektota illee dirqamaan gara waraanaa geessuun sirrii miti. Daa'imman waan hin taaneen sossobuun adda waraanaa geessuun ammoo cubbuudha. Daa'imman kun waan hamaa fi gaarii addaan hin baafanne waraanaaf ta'uu dhiisii nama tokko gara amantaatti yoo waamte umuriin isaa sanaaf gahuu qaba jedha. Amantaan keenya. Idimeu madras indallabbat no haymanotaachin miyastam. Hizbun hizaanatun lijochin azaawuntun. Ummata daa'immanii fi manguddoota sodaachisuu fi jeequun hojii ulfaata fi rabbi birattis jibbamaa waan ta'eef sirraa'u qaba. Baay'ee ulfaataadha. Daa'imman yeroo ammaa kana waraanatti geessuun sirrii miti. Cubbuu tokkollee hin qabani yoo du'anillee rabbi biratti hin gaafataman jedha kitaabni keenya. Minim maayaquutan hizaanaat minim haaxiyaat hin meellabbaachuu. Biimootu kun baqzaabeer zand. Ayittayyequu nuu miila omesaafachuu. Mootummaan aangoorraa jirus ta'ee paartiin gara aangootti dhufuu barbaadu kamiyyuu biyyii fi uummatni yoo jiraatte waan ta'eef sirriitti itti yaadamuu akka qabus abbootiin amantaa dubbataniiru. Inni haayimaanota abbaat wanbarlaa yaalla'uun mangist. Akka abbaa amantaatti mootummaa teessoorra jirus ta'ee
paartii galateessumaa dhufuu barbaadu dhaabbatee of ilaaluu qaba. Ejjennoo jedhuun qaba. Adda bilisa baasaa uummata Tigraayis ta'e kan biraan taayitaaf jecha meeshaa qabatee bosona jiru hundi gara taayitaatti dhufuuf tattaaffatu kamiyyuu fedhii taayitaaf qabu caalaa uummanni jira. Biyyis jirti. Gara taayitaatti dhufuun kan danda'amu ammoo uummatni fi biyyi yoo jiraate qofa waan ta'eef dhaabbatanii itti yaadanii karaa nagaan osoo deemanii mootummaanis waamicha nageenyaaf taasifamu hundaaf dadhabbii tokko malee ammas osoo dadhabee bu'aan gaariin ni dhufa jedheen yaada. Biila faabbate xuruu xeetii maxaal biyya nommaas. Humna shoror keessaa farraa nageenyaa biyya diiguuf ka'ee dhabamsiisuuf yeroo kamiyyuu caalaa tokkummaa keessoo keenyaa cimsuu qabnas jedhameera. Amaaraa Miidiyaa Korporeeshin afaanota garaa garaan isin biraan ga'uuf qophii isaa xumureera. Televizhiniin chaanalii 2ffaa Amaaraa Miidiyaa Korporeeshin Amiikoo Hibir isin biraan ga'uuf qophiirra jirra. Amaaraa Miidiyaa Korporeeshin chaanalii 2ffaatti sagantaan qophii afaan Oromoo qophiilee garaa garaan isin biraan ga'uuf hojjechaa jirra. Qophiilee keenyaan oduulee waqtaawaa fi sagantaalee garaagaraan isin biraan gahuuf uwwisaa fi tamsaasa isaa ol guddiseera. Maarree isinis filannoon keessan Amaaraa Miidiyaa Korporeeshin haa ta'u. Amiikoo Hibir. Amaaraa Miidiyaa Korporeeshin kutaa qophii afaan Oromoo. Oduun keenya akkuma itti fufetti jira ammoo oduu damee keenya Addis Ababaarraa nuuf ergametti ceena. Shoror keessummaa aboota addunyaan beekuu qabdi jedhan itti aantuun kantiibaa magaalaa Addis Ababaa Aadde Adaanech Abeebee. Gareen shoror keessaa kun Itoophiyaa diiguu fi salphisuuf carraaqunsa Itoophiyaa fi gootummaa Itoophiyaanotaa waan hin beeknee fi kan jedhan immoo pirezidaantii naannoo Oromiyaa obbo Shimallis Abdiisaati. Tsaahii Zawudee akka taanutti qindeesteetti. Hiriira deeggarsaa magaalaa Addis Ababaa irratti godhame kana irratti argamanii haasaa kan godhan itti aantuun kantiibaa bulchiinsa magaalaa Addis Ababaa Aadde Adaanech Abeebee shororkeessaan adda bilisa baasaa uummata Tigraay shororkeessadha jedhamee itti murtaa'ullee biyyoonni bahaa garuu shororkeessummaan kun isaanii fudhatamuu didee garee kana deeggaruun isaanii sirri akka hin taane himan. Itoophiyaanonni mootummaa isaanii ta'u tokkummaadhaaf filataniiru. Mootummaa ergamtuu hin barbaannu dhiibbaa kamuu wal bira dhaabbanne ofirraa qolannas jedhan. Tokkummaa Itoophiyaatiif Itoophiyaan akka hin tuqamne. Tokkummaan keenya yoomiyyuu caalaa yeroo tuqamtu hin cima. Tokkummaadhaan hin dhaabbanna. Tokkummaa Itoophiyaatiif kabajamuu Itoophiyaatiif birmadummaa ishiitiif tokkummaan keenya yoomiyyuu cimaa deema malee of duuban jenna. Shororkeessaan humna adda bilisa baasaa uummata Tigraay waggoota 40 darbaniif cubbuu uummata irratti godhaa ture ammas bifa jijjiirratee deebi'uuf waraana uummata irratti banee uummanni Itoophiyaa tokkummaa fi gootummaadhaan akka hin deebinitti ofirraa deebiseera jedhan pirezidaantii mootummaa naannoo Oromiyaa obbo Shimallis Abdiisaa. Humni juntaan kun Itoophiyaa saameera. Itoophiyaa diiguudhaaf amma dhumaatti hojjeteera. Humni juntaan kun humna haaraa oduu taane humna kaleessa. Ofirraa darbannee ofirraa humna keenyaan qabsoo keenyaan ofirraa darbannee kuffisne har'a immoo maqaa bareeffatee haala tolfatee nutti deebi'uudhaaf humna tattaafachaa jirrudha. Humni kun humna kaleessas diina keenyaa har'as diina keenyaa borus diina keenyaa tokko taanee humna balleessuu qabnudha. Itoophiyaanonni mootummaa barbaadan kaardiidhaaf filataniiru. Akka waggoota darbee mootummaa ergamtuu eenyuyyuu akka hin keessummeessine beekanii biyyoonni ba'aa dhugaa irratti hunda'anii akka hojjetan dhaamaniiru. Kan dhaga'u yoo jiraate sagalee tokkummaa Itoophiyaanotaa miliyoona 100 lakkaa'aman yaa dhaga'anis jedhaniiru. Itoophiyaan wareegama ilmaan isheetiin ijaaramte har'as wareegama ilmaan isheetiin ni eegamti kan jedhan Aadde Adaanech. Nuti ijoolleen Adwaa ijoollee gootaa biyya keenya balleessuuf qaamolee tattaafatan kamuu harka osoo hin kennin fuuldura dhaabbannee gootummaa keenya duraan beekan san irra deebinee itti argisiisnas jedhan. Nuti ijoollee Adwaati. Nuti ijoollee goototaati. Yoomiyyuu biyyoonni alaas ta'ee bifa adda addaatiin qaamoleen idil addunyaa yeroo jedduu galanii isiniif beekna nuun jedhan harkaan kennannu. Gootummaa keenya itti fufsiisna. Gootummaan keenya immoo tokkummaa keenyaan eeggama. Kanaafuu ijoolleen keenya hundumtuu yeroo ammaa kabajni raayyaa biyyaatiif jechuudhaan raayyaa biyyaatti makamuun isaanii
kuno yero addadda biyya keenya irratti kan dhibbaa geessisaa ture, kan qabeenya shiisaamaa ture, kan biyya keenya fi ijoollee keenya ajjeesaa ture, juuntaa kanarratti duuluudhaaf qofaa miti. Warra biyya keenya jedduu galuudhaan isiniif beekna jedhanii nu murteessuudhaaf kaan hunda ofirraa mormuu fi mancaasuudhaaf. Mootummaan ergamtuu Itoophiyaa irratti fe'uuf hojjechaa kan jiran biyyoonni alaa holola sobaa Itoophiyaa diiguuf hojjechaa kan jiran dhugaa qabannee mo'annas jiran obbo Shimallis Abdiisaa. Kanammoo yeroo kamuu caalaa tokkummaa keenyan humna raayyaa ittisa biyyaa humna addaa fi milishaatti makamuudhaanis taanaan gargaarsa barbaachisu gochuun argisiisneerras jedhan. Hirmaattonni hiriira kanarratti argaman akka jedhanitti biyya keenya tiksuuf wareegama kaffalamuu qabu kamuu kaffallee garee shororkeessaa biyya keenya diiguuf deemu kamuu ofirraa qolanna jedhan. Biyyoonni bahaasa harka isaanii Itoophiyaa irraa akka kaafatan dhaamaniiru. Leef ergamaadha. Humnoonni diinota Itoophiyaatu ergata. Humnoonni diinonni Itoophiyaa kun kan ergataniif Itoophiyaa diiguudhaaf faayidaa Itoophiyaa irraa argachuu qaban itti fayyadamuudhaaf. Kanaaf halkanii guyyaa kan watwaataa jiran, kanaaf du'a keessaa kaasanii deebisanii dhaabanii Itoophiyaa irratti fe'uu kan barbaadaniif, kanaaf kan isaan halkanii guyyaa deeggaraa jiraniif. Hirmaattonni hiriira kanarratti argaman akka jedhanitti biyya keenya tiksuuf wareegama kaffalamuu qabu kamuu kaffallee garee shororkeessaa biyya keenya diiguuf deemu kamuu ofirraa qolanna jedhan. Biyyoonni bahaas harka isaanii Itoophiyaa irraa akka kaafatan dhaamaniiru. Federaalota yookaan immoo humnoota addaa kana isaan daggafuudhaaf yaa'anii fardaan aanaa barrakirraa amma sandaafaa bakkeedha kan jedhamu achii kaanee halka saatii sagalitti kaaneetoo deemnee dhufne ammanu. Dargaggoonni godina Arsii Lixaa magaalaa Shaashamannee rakkoo nageenyaa fi jeequmsaa waxabajjii bara 2012 tti uumame irraa barachuun yeroo ammaa kana raayyaa ittisa biyyaa cinaa dhaabbachuu himan. Raayyaa ittisa biyyaatti makamuunis daangaa biyyattii eeguuf qophii ta'uu isaanii dargaggoonni magaalichaa dubbataniiru. Daaniyel Malaakuu akka taanutti dhiheessa. Amaaraa Miidiyaa Korporeeshin godina Arsii Lixaa magaalaa Shaashamannee keessatti argameera. Dargaggoonni magaalaa Shaashamannee rakkoo bara darbe keessatti dandamannee badanaa raayyaa ittisa biyyaa cinaa dhaabbanneerra rakkoon bara darbee seenaa ta'ee darbeera nun jedhaniiru. Sabaaf saba wal nyaachisuu hin beekan. Kanaan dura akkanaa kun akkana godhee kan akkana godheedhaatiin wal nyaachisaa turaniin. Sababii kanaaf amma yeroo darbee bara deengadaa du'a Haacaaluu wal qabsiiseetiin biyya keenyatti rakkoo guddatu mul'ateetiin ture. Kun ammoo dogongora. Dogongora kanammoo barree jirra. Dogongora waan barree amma immoo uummata waliigallee walammanneetiin tokko taaneetiin jiraataa jirra. Tokkummaa keenya ammoo jibbaniitiin amma immoo isaanii wanna kana kan godhaa jiran nussi of hin dagannu. Barannee jirra. Sirrimatti barannee jirra. Fuulduraaf ammoo rakkoon akka darbee sun akka hin uumamne, deebiillee akka hin raawwatamne dhala dhufuufis, dargaggeessaafis, dargaggeettiifis, manguddoofis wal gorsuudhaan. Wal beekuudhaan akka rakkoon akkasii sun hin deebine gochuudhaaf dhaamsa walii dabarsa. Sun barumsa nuun ta'ee darbeera. Seenaadhaaf galmaa'ee darbee jira. Uummanni amma dargaggeessi amma of bareera. Yeroo isaanitti dogongora keessa waan jiruuf uummanni waan dargaggeessi dogongoruu danda'a. Namni yeroo isaanitti yaada dogongoraatiin yaada diinaa qabachuudhaan uummanni dogongora irra waan jiruuf amma sirreessuu danda'amu. Ammoo kaleessa baay'ee dhiitamaatiin baay'ee tumamaatiin turreerra. Mirgi keenya eeggamee hin turre bara isaanii san keessatti. Amma ammoo hoo garagalaniitiin hin qabanna wanna jedhan sun dogongora hin fudhatamu iyyuu. Maaf jennaan kan kaleessa hin beenna waan ta'eef kaleessa dhiiga qeerrooti jigeera, lafee qeerrooti cabeera, qeerroo du'eera waan ta'eef har'allee deebine waan san hin goona yoo kan jedhan taate akkasitti yaadamu iyyuu. Rakkoo kana qolachuudhaaf uummanni ka'eera. Uummanni ka'ee rakkoo kana qolata. Rakkoo kana qolachuu qofa osoo hin taane wal cinaa dhaabbatee raayyaa ittisa biyyaa cinaa dhaabbachuudhaan rakkoo hammaachaa dhufaaru kana ofirraa ittisuu hin danda'a. Dargaggeessaatitti rakkoo baay'eetu turee jira. Rakkoon ture kun ammootu dogongoradha yookiin wallaaluu irraan kan ka'e baay'ee isaa rakkoon uumamaa ture. Saffisaa baay'ees hamaa uumamaa turee jira. Amma ammootu sun ammootu dogongora akka ta'e baree sirrimatti jijjiiramu agarsiisuudhaaf dargaggeessas ta'ee dargaggeettii ta'ee hundi isaatu manguddoos ta'ee jijjiiramu agarsiisuuf tattaaffii godhaa jira. Akka dargaggeessaatitti dargaggoonni magaalaa kana keessa jiran
akka raya tsebiya cina dabatani raya tsebiya ka gargaranif yada kan num barbad negeye biya ka bajisurat dargagesi gaye gudda tabata dargagesi gaye gudda antabatu dargagesa raya tsebiya cina dabanne rat college ru furra qulachuf kupida kana famo nuti motuma iftomina nuteetin wan gari nu dalagaru kana wajidane demo barbanna isa wajin hariro godachu barbanna motumma juntati timbulus himfenus ammo wanni acitti dumata jiru kenna wantefi nulle wajin hindumanna ittidulla jeda garakiyati kabajemtota dawottota kenya odulen hadaf kindefanne kanina ngamatti dawottani turani qopilen kenya ittifufu ittigaris nifa kam jirtu dawattota kenya kun torbe torben kan sembira gawu saganta dubbi hunde kenyati sagantan kenyarra waye daiman gara humna waranatti ergu irati seri mirgota daiman edela dunya base maljeda kana walqabate yero amma kana humni adda bilisa basa ummata tigray daiman warana fingenyi gara waranatti ergu isat akkamittilallama hayeta walin turti kantasne sinidiyesna nhordofa akka ikan konveshinii mirgota daimmanii united nationiti daimman jechuun nama umriinsa 18 gadi ta'eedha gama kaanin konveshinin geneva bara 1949 to jirra oli eegumsa daimmaniif jech umriin daimman loltu yookan child soldier 15 jechuun hiikatti kenna protokoliin bara 1977 foyye mo umri 18 waligalteen kun qacarri fedhi irratti hundaa'e fi dirqisi santa jechuun umri gargar baasu qajeelfamoonni kanneen walii galatti wayita ilaallu daimman loltuu ta'an kan jedhaman ijoollee dubaraa fi dhiiraa umri 18 gadi ta'anii fi qaama waraanaa idilee fidilee hin taaneti hiikan kun daa'imman meeshaa waraanaa qabatanii bobbaan qofaa miti kan dabalatu gareewwan waraana jedhamee beekamu keessatti nyaata bilcheessuu meeshaa waraanaa baachuu ergamuu fi qaamolee kanneen waliin hidhata qabaachuu hiika kana keessatti hammatama waliigalteen yuunaayitid neeshiniin bara 2002 hojiirra oole akka mirkaneessutti biyyoonni humna nageenyaa isaanii keessatti miseensonni umriin isaanii 18 gadi ta'e waraana kallattii keessatti akka hin hirmaanne mirkaneessuu qabu jedha pirootokoliin kun erga irratti waliigalamee booda itoophiyaan dabalatee biyyoonni 171 mallatteessuun fudhataniiru maarree itoophiyaan seera biyya keessaa jalqabdee hanga seera idil addunyaatti seeraaf bitamuu ishee dursitee biyya mallatteessite taatee osoo jirtu dhibba garaagaraa keessummeessaa jirti seeruma addunyaan irratti waliigale kana duubatti dhiisanii itoophiyaarra yeroo dhiibban akkanaa mul'ate daa'imman umriin isaanii waraanaaf hin geenye ibiddaan gubachaa jiran callisaan bira darbuun seerri idil addunyaa akka ga'ee hojii isaa loogidhaan hojjechaa jirutti ilaallamaa jedhu hayyoonni amaaraa miidiyaa korporeeshinii waliin turtii taasisan. Biyyi kun egaa isaan dhufanii nagaa argatee hin beeku biyyumti Itoophiyaa jedhamu kuni nagaa jeequmsa sabaaf sablammii kan dhageenye bara aangoo isaaniiti. Manni waliin jiraachaa bara jaarraa meeqaaf ture walitti ka'ee akka wal fixu kan gochaa turan oromoof amaaraa walitti buusu amaaraaf sabakaan walitti buusu oromoof sabakaan sumaalee walitti buusu uummata wal nyaachisuu diiguu qoodiinsa gochuu jeequmsaan jiraachuun kun hojuma isaaniiti yoo jeequmsi jiraate malee yoo jeequmsi hin jiraanne uummanni faayidaa isaa hubataa nagaa keessaa waa buufataa jireenyi isaas hin jijjiiramaa. Tasgabbaa'ee faayidaa isaa yaadee yoo wal ta'e akkasitti abbaa irree jalatti hin bulu hin saamamu hin gidirfamu kanaaf isaan uummataaf tasgabbii dhoowwuudhaan poolisii uummataa ta'anii uummata walitti sabaaf sablamii walitti naqanii isaan immoo akka poolisitti irrana ta'anii yoo jiraanne malee uummanni kun tasgabbiidhaan jiraachuu hin danda'u nuti poolisii uummata kanaati jechaa turanii isa kanammaa uummanni keenya beekee. Wal ta'ee qabsoo godheen ofirraa darbateera ammas kan gochaa jiran isaan uummata Tigraayiifis fayyadu miti dargaggoo Tigraay akka jirutti ficcisiisaa jiran lolatti naqaa jiran dargaggoo dhabanii amma daa'ima lafaan baane xiqqoo lola kanatti fidaa jiran dubartii jaarsa maaloo fidanii lolatti naqaa jiran lolli kun kaa nama nyaata qabeenya nyaata hawaasummaa nyaata waan lolli nyaanne hin jiru hin qabu. Lolatti deemuun bu'aa wayituu yoo dirqama ta'ee
male firman ni birad apa male namni toko lolat demu kap nagaan dubisa hikatu kap jadi kun kada tamani anggosani male faida sani male olantuma sani male faidan ummata faidan saba faidan biya oma isani mulatu jadi kun yero toko akka biya kana bulchan itu sof lalan jira nama namni itamajur shumi biya kana ture deme oma biya kana duba warani kuni addunya ratti kamulate natti fakkatu akkamitti oma ati ijarte debiste nyata akkamitti gocha sukane sarati rawat oma sanum ijaran kana ijolle sanum guddisan kana debisani duba qalan kana kangoran ummata saniti fis oma warnaan mitjerku warnaan miti amma daima ka bobbasa jiru qabeenya arginera akumalolli sun jerkabamet aksumit malaka godan dildila malaka godan amma motum mangafa bommo dildila takaze malaka godan argajira kanaf warri kun lola digum samale wan hojibiran qaban wali galten mirgota daimani qofa addunyan tumtejira kanammo biyundu addunyan gutum furatir addunyan gutum furate kanaf di warumti amerika kunu warumti hundinu daima waranati hirmachisun waranati hirmachisun yakka warana akate addunyan irati waligala kana wanu masan jedani nutti ma turan kena kesa garagalanit amma war junta kanan wan juntan godef irati isajeru irati lalaju ratti lalaju kanafi kuni addunyan ka akadir qama sambanet akka eddo jirurra gedibu etti namusa addunyan agarsisu qabu inagarsisne itigafatamuma addunyan agarsisu qabu inagarsisne unat no hsanatin le tornet masamarat kalkal no balama aqafgib bagrust aqgib kalkal no dogada daima waranati bobbazun owad saderka biyatiste saderka addunyat owad garu kana gocha osojirani isani motuma ferala keekun maljidam shururkesan adabili sabasa ummata tigray kan faydama jiru tokofa rayati sabiya makaballe suf kan godamuda kallati den enyu walfalmu daiman wali daiman kanati dokasun akkamiti dendaama hindendaam isan daiman kana akkahumna waranat osointane akkamirgena mummat ittifaydama jiru kullachu sera edila dunya kan cabsani shururkesan adabili sabasa ummata tigray garu mirgota kana kan cabseeda dugada shururkeesada yakkamada itigafatamu ma hinqafu homa hinbulchu kanafi motumman ferala ammo motumma ummata wantef itigafatamu ma guddaqab akkuma arga jirru sera edila dunyattis itigafatamu ma qaba ummata fis itigafatamu ma qaba lachu kayo addadda qabu kanafu madalin seras madalin hamiles kan itulfatu motumma Ethiopia ratti gare adabili sabasa ummata tigrayitin homtu homanjen kan homaje chudiden ergama warra baha wantanif isan ergeni tikayo isani kan gelmanga rakko gudda kan tay kan kanafu biyoni baha mal barbadu jenni adabasu kan dadamne kanafi na masarata yihonu chigir heno ehe mirabayan mindinno yemifalgut bilenko min tayiqawna gira migaban heno Akka qo'annoon adda addaa mul'isutti daa'imman hedduun garee hidhattootaa kan makaman dhiibbaa dinagdee fi hawaasummaa irraa kan ka'edha jedhama. Sababni isaas gareen isaan itti makaman wabii nyaataa fi nageenyaa nuu mirkaneessa jedhanii waan amananiifi. Kanneen immoo humnaan dirqamanii garee hidhattootaatti makamu. Kunis dirqiin butuu fi sodaachisuun yoo nutti makamuu baattaan maatii keessan irratti balaan garaagaraa ni ga'a jechuun sodaachisuun akka makaman taasisu. Maarree Itoophiyaatti shororkeessan humna adda bilisa baasaa uummata Tigraay kan gochaa jiru kunis kanuma kan argisiisudha. Shororkeessan kun kaayyoo duraanis bara aangoo isaa uummata gidirsuun kan beekamu har'as aangoorraa bara darbamettillee abjuu gara aangootti deebi'uu waan qabuufi uummata dararaa jira. Daa'imman
dubartoota fi manguddoon osoo hin hafin humnaan gara waraanaatti yaasaa jira. Seerri idil addunyaas waan tokko osoo hin jedhin callisaan bira darbee gara mootummaatti dhiibbaa fiduu barbaada. Addunyaa konveeshinii Jenevaa 1ffaa fi konveeshinii Jenevaa 4ffaa kan jedhamu akka ibsutti biyyi birmadummaa qabdu takka keessatti waraanni jiraateef qofa biyyi tokko yookaan dhaabni tokko utaalee biyya tokko keessa galuuf pirootokooliin kun ni dhowwaa jedhu. Sadarkaa addunyaatti ogeessa seeraa kan ta'an Dr. Maannaayyee Zagayyee. ለጦርነት ማዘጋጀት በተለይ በአንደኛው ፕሮቶኮል ላይ አንቀጽ 77 ላይ በግልጽ ያስቀምጣል ዳይመን ወራናፍ ቆጴሱን ከሰቱ ፕሮቶኮል ተቆፋረቲ ከየተቶርባታሚ ተርባረቲ ስርት ይፍሳ ዳይመን ከሰቱ ኡምሪ ኩዳሸን ገዲ ወራና ከሰቲ አከርማተን ጎቹን ከንዶውሜ ዳጀለ ኩን ሴራይድ ላዱኛ ነመ አደብሲሳ ገሩ አመጎቻ ከን አገሩ አደብሊ ሰባሳ ኡመተ ትግራይ ይጆልዴ ኡምሪ ኩዳሸን ገዲ ኢብደቲ ቦቤሳጅሩ ከነ ሴሪ ኢዲላ አዱኛ ማሊፍ ጀደኒ ጋፈቹ ቀቡ ቱሬ ፋላ ከናቲን ሾሮርኬሳ ከን አባ እንጂፈኖ ጎዳኒ ጭና ዳበቻጅሩ ቢዮኒ ባሃ ከን በርባደን ሞቱማ ይርገምቱዋን ኢሳን በርባደን ካንጉቱፊ ሞቱማ ናማኩኒሞ ይርገምቱ ኢሳኒ ተው ሂምበርባዱ ምናልባት ይሄ መንግስት በዚህ አይነት አስተሳሰብ ለመቃኘት ያልተመቸ ይመስለኛል ሚዲያን ቢዮተ ባሃ የሮሁንደ ረኮ ቢዮተ አፍሪካ ዱበት ዲሰኒ ዲመ ቢዮተ ካናወልኛች ዘንረት ጥየፈን ነው ነጀቱ ሴሪ ዲላ ዱኛ ቢየ ብርመዱማ ሼ ከበቺሱ ተካ ረኮን ከሶ ሽዮው ማሜ ቢይ ዮካን አበኒ ብራገ ዱገሉ አካ ሂንደንዴኝኒ መርከኔሳ ቢዮኒ ባጋሩ ኡመተ ቢየ ተኮ ከሰ ጅሩ ሚዲያ ተፈየደማኒ ኦሎለ ሶባን ወልኛች ዘጅራቹን ዲሳኒ ጉድነ ኢትዮጵያቲ ኦሶ ሂንታኒ ኩፋቲ ኢትዮጵያቲ አካ ጀርጀራ ጅረን ኤኙ ላ አከይን ኦካኒ በከማ ዳጀዱ አዩን ኩን ወሪ ዲያኩኒ ኢትዮጵያ ዲጉዳፍ ኢትዮጵያ ቢየ ወልኛቱ ጥቆት አከታቱ ዮካን ደደብዱ አከታቱ ጎቹዳፍ ኡመተ ጉራቸ ከነ አከ ቢሊሱማሳን ጎንፈኒ አከ ኢትዮጵያን ፈከኝንታን አከ ወይትን ባኒ አከ ጉደነ ጎቹዳፍ ከሮርፈተኒ ከነት ድፈኒ ዋንተኤቭ አመይኑ ማዩ በከሜራቅ በከሜራ ዋን ጁንታን ጎዱረት እንዱበተኒ ዋን ሞቱማን ተርካፊ ሞቱማን አንጎቀሙ ዋንጎሩ ኢሳከነ በላላይ ፈቻጅሩ ኩኒሞ ማልጀቹዳ ብርመዱማ ከሰኒን ከበጂሲና ነጋ ከሰኒን ነጊና ቢይ ከሰን ሀዲገምቱ ጀቻ ዋንጅረኒፍ አማ ካናምቦዳ ጉረ ኢሳኒፍ ከኑን አኒ በርባጭሳ ነቲን ፈካቱ ወሪ አሜሪካስ ወራ አውሮፓ ኩኒስ ወራ አፓርታይድ ደገራ ከቱሪ ደገቹን ቀም አፓርታይድ ሰበጉራጭ አከስቲ ደረሩ ደገራ ከቱሬ የሮዲዮት ሴና የሮዲዮት ከነደገቹን ቀምኑ በየሜቃ ከዲገን ደገቹን ቀም ከናፍ ኢሳን ራዋን ይግኑን ቀም ኢጋንዳ ወጥቶ ተገኘ ሰገንታን ሐራፍ ቀበኔ ዲያኔ ካናንጋ አማት ዳወቻ ቱርተኒዳ ቶርቤ ቆፒ ብራቲን ሃንጋውለት ዲብኑት ነጋን ቱራ Thank you.